Dabili malee gadhiisa jirtu waan ta'eef tiktokii qofa hundi keessa dhufee amma dabiliin dhufee aga isin gaafatu isinitti hima. Mubaarakitu banaa namni tokko hin banina. Mubaarakitu banaa namni tokko hin banina. Kuma kudhan isin gaafatu. Oyi garuu. Gadhiis. Mubaarak banee jira namni tokko hin banina. Mubaarak banee jira. Isee eegale isinitti hima. Dabiliin eegaleera. Dabil hundike. Dabil guys. Dabil guys. Dabiliidha. Namni tokko dhaabatedha. Dabiliidha guys. Dabil. Miyako Queen hundi keessan hiriyeetii power hundi keessan Queen keessan asoko baby Miko wanna be good Nudul saja di lantai tapi kalau guys jabatan tapi beranjur Beko blessing code thank you. Hayoko. Oromoko. Bontu. Tia. Thank you. Thank you. Hayoko. Mubaarakitu banana mi tokko hin banina. Kuma kudhan isin gaafatu. Oyi garuu. Gadhiis. Politiko.
Mubarak bane jira na to kombanina amalle bane koya gari Mubarak bane jira de egale siritima ise egale siritima dabili egale double undike double guys double guys double leader name to ko nabadira double leader guys double Kesan iri jeji par uti kesan aso ko bedi beko wana piko ting Nudul sajir diwan def tabli kana sajir guys jawata tabli beranju beko blessing call thank you Hayuko Oromoko Buntu Tia thank you thank you Hayuko Nugati bosi asinis achinis mashakilis nutira namni sgarino ki nageenyi ta'a garin immoo yookiin kalas waa tokko jechuumiti abshir aga danda'u godhee jira uummanni kee inshallah Oromoko ya velo kan ufadde dhufe ya waaqaba asni gale wanni waaqabu mo isinitti mu kan barbaade maalif uffatte manam jechuu dandeettani ani velo kana kan ufadde gaafa cidha kiyya akkan uffanne gatiin beeku fi maalif yoo jettani umma kiyyatu akkan velo ufadde heerumu velo ufadde na argu feeti turte na yoon gaafa cidha kiyya keewwadde nan booha imimmaaniin cidha koo fixaadheen gaafa cidha kooti in keewwadhu gaafa geemii kiyyaat inni koo hadhaa jedheetan keewwadhee waa biraas nitti fakkaatini ummaa kiyya yaadadha jedheetanii shi sorry Oromoo ko sinin jaalladha hedduu takka ergaan si qabaabadha wanni si sinin jechuu barbaadde
Gaafa haati koo utuu lubbuun jirtu beelloo akka dhuffadhunaa hawwiti ture jettee laama immoo haati lubbuun jirtu waan ta'eef ciini koo haadhumaa gaafa jedha kooti beelloo dhuffadhu aadaadha jettee nabsisiiti galteerti maaliif haadha koo yaadadha namni beelloo uffachuu koo hawwu haadha koo ture hin jirtu waan ta'eef gaafa sanaa miti hadha ciini koo jedhee kan hadha uffadhe ciini koo dhumateera jechuusiiti immoo abshir sin jedha akka obboleessa tokkootti nus obboleessa keetii bakka haadha keessi buunnan bakka obboleessa keetii si buunnan garuu immoo obboleessa kee taane immoo si waliin jiraannaa uummanni kun nuti jaallattafate afaanumaani malee ati garaa waan qabdu deebisee immoo warra sirra jiran nus warri si tuttuqanu afaani malee namni si jibbuun jiru sirratti eenyuun niisu si jaallannaa si kabajnaa adda si waliin jirraa boris si waliin jirraa. Gastee ergatan Gastee ergadhaa Oromoo koo. Ana natti hin dhagaamne waa takka lala mootamuu hin jiru shi geemiidha shi Oromoo koo please. Kan gammachuuti homboo illee. Wakkee isiniin jaalladhaa isiniin kabajaa. I love you Oromoo koo. Jecha isiniin qabu. Kana nama jechuun akkana nama galatoomfatu maatii galatoom. Hundi keessanuu naaf galatoomaa taasisaa kaasee galee dhangaboo ani gammachuu qaba wallaahi Oromoo koo. Wanta akka yaadina. Sarpiraayizii addaa wayii jira sarpiraayizii qabatamee dhufe ilaalla amma mee sarpiraayizii keessa badha. Oromoo koo thank you galatoomaa I love you so much. Onnee koo keessa jirtanii hundi keessanuu. Okay. Dhugaa dubbachuudhaaf si jaalannaa si kabajna namni amma giiftii namni namaa kannurra namoota kuma 20 meeqaan laalamuun kee jaalala uummata biraa sii qabu uummanni jaalala siif qabu giiftiin maalin uumaan qabu namni dilli kun jaalala kee sii qabu anillee sin jaaladha sitti hanqatu siin beeku faatiyyee Maakina waraabaa. laa hawla walaa quwwata illaa warqii gurraa. Kunoti warqiidha. Warqii gurraa qabattee fi dhufte subhaanallah warqiidha. Yaa warqiidha. Akkasitti warqii gurraa giraama meeqa fiddee biftee afatiyyee boochiftee jirti. Wallahi galatoomi warqii gurraati lama. Warqii gurraa lama subhaanallah. Rakkoo miti dii. Warqii gurraa qabattee fi dhufte gammachuudha. Warqii gurraa lama akkasitti makiin bittee fi dhufte galatoomtu sooftii kenniif. Warqii gurraa akkasitti guddaa kana bittee fi dhufte.